Dhaggeeffadhaa waa'ee obboleettii teenyaa tana. Micoo tana kan galaafate hiriyyaa ishiidha. Akkamittiin naan ja'a intala Warqituu jedhamtu hiriyyaa ishii kan mana maadaamitii baaste. Intalli tun gaafuma mana maadaamitii baate san duute. Mana maadaamitii kan baase Warqituu fi dallaala. Dallaalaa fi micoo kana kan walitti fide Warqituudha. Warqituu mana dallaalaa san ijaazaa jirti, mana isaa jirti. Dhaggeeffadhaa. Kan maatittis dawwalee intalli keessan duute jettee himte Warqituudha hiriyyaa ishii. Kaleessa maaliin duute akkamitti duute jennee gaafannaa konkolaataan fanadda'ee nuun jette. Konkolaataan isaan fanadda'ee jiran kinoo kanaadha. Konkolaataan fanadda'uu miti mastaawotiin isaatu hin cabne ayinaayitoo libbi fardaan laalaa kana sirritti. Taajjabadhaa sirritti. Eshi konkolaataadhaan erga fanadda'ee duute reeffii eessa jira jennaan hin beekuu jette. Lakkoofsa nuu kenni ati akkamitti dhageesse jennaan shifeerri natti himee jette. Lakkoofsa shifeertichaa nuu kenninaan baangaalii nuu kennite. Biyya kamitti makiinaan fanadda'ee makiinaaf makiinaa walitti bu'ee shifeerri sun bahee bilbila kaasee namatti haasaa banii adam. Itoophiyaa miti barka jirru maaliif ol borjaajesina? Maaliif sobna? Maaliif lubbuu dhala ilma namaatti taphanna? Itoophiyaa miti barka jirru. Biyya kamittuyyuu makiinaan makiinaa walitti bu'ee bar bakka sanitti atamtamaan kan qaqqabu poolisiidha. Poolisiin immoo shifeertichi sun lubbuun hoo jiraate gara mana seeraa deema dhufa shifeertichi sun. Lubbuun dhala ilma namaa balleessee akkamitti shifeerri sun zim jedheetuma ba'ee keessa deema. Maaliif sobna maaliif ol sobsiisna? Eh? Eshi shifeertichi isaan nuu kennan dubbisnaan baangaalidha hin beeku jedhe baangaalichi. Dallaalticha lakkoofsa nuu kenninaan lakkoofsa dallaaltichaa kennuu didde. Lookishiina mana dallaaltichaa kennanaan hin kennu jettee didde. Eshi akkamittiin beekna eessa jennee deemna jennaan lookishiina kana kennu hodhaa asitti kuftee duute jette jedhan jettee lookishiina badoo maasaa badoo nuu kennite jechuudha. Bakka reeffi jiru nuu kenni hin beeku hin beeku ani hin kennu hin qabu. Lakkoofsa dallaaltichaa nuu kenni hin beeku hin qabu. Lubbuu intala tanaa kan balleesse hiriyyaa ishii Warqituu jedhamtuudha. Hiriyyaa badduun akkanatti nama nyaatti kiroo. Hiriyyaa badduun micoo tana qaraxxafee kan nyaate intala Oromoo hiriyyaa ishii intala biyya ishii intala Warqituu jedhamtu alattuu jalduu kan qaraxxafee lubbuu micoo tanaa nyaate. Reeffa micayyoo tanaatitti illee kan taphachaa jiru ishii akka reeffi intala tanaati illee argame kan taasiste intala Warqituu jedhamtu san jaalattanis jibbitanis. Agamma irratti reeffi micoo tanaa argamne. Torban guutteerti erga duute. Eessa akka jirtu hin beeknu jechuudha. Maal godhanii akka isaan ajjeesan hin beeku jechuudha. Makiinaan dho'e jiran makiinaan isaan dho'e jiran kinoo kana. Argaa kinoo makiinaan isaan dho'e jiran kinoo kana. Lakki maal walitti taphanna? Maaf walitti taphanna? Maal dhala namaattis taphanna? Lubbuu baannee maa lubbuutti taphanna maaloo? Maaloo nama marartuu corqaantu noo karaatti haftu. Nan nyaadha jettee biyyaa baatee bara. Haadha abbaa ishee dhiistee kan baate bara nan nyaadha bara. Sareen gandaa na nyaatettee biyyaan baane. Akkanatti lubbuu ijoollee teenyaa taphachaa jiran jechuudha. Waluma keenya walirratti taphachaa jirra. Waluma keenya garaa walitti jabaannee. Hin nyaannaan tun nama nyaatti jedhe. Hin nyaannaan tun nama nyaatti. Obboleeyyan kiyya. Hiriyya jettanii nama bilbila irraa wal bartan. Hiriyya jettanii nama afaan isaa afaanuma isaa beektanii bichaaf afaanuma Oromoo beektanii bichaaf namaaf waan namni isiniin jedhe hin fudhatinaa obboleeyyan kiyya. Keessattuu jechuudha. Mana kontiraataati. Warri mana kontiraataatii bahuu deemtan. Takka Isinii dabdeeyyuu mana kontiraataatii bahu nu shakka isinii dabdeetu mana kontiraataa saniyyuu hin baana hoo jettan namaa tolteetii miti rakkatteeti ijoolleen ka mana kontiraataayis baatu jechuudha. Yoo isinii gamte bahuun dirqama yoo isinitti ta'e yoo ka intala ollaa keessanii ta'uu qabdi intalli isin baaftu sun yoo kaa'u fira keessan ta'uu qaba namni sun yoo intala ollaa keessanii taate ta warra isii beeytan, ta warri keessaniif warri isii gumaa walirraa kaffalachuu danda'u ta'u, ta warra keessaniif warri isii ija keessa wal laaluu danda'u ta'u, ta'uu qaban isinin jedha obboleeyyan kiyya. Afaanuma Oromoo dubbateef sabuma Itoophiyaa ta'eef bilbilumaan wajji haasoftaniif hiriyyaan godhatinaa nama. Ilmi namaa dhalli namaa gara bineensaatti jijjiiramee jira yeroo kana jechuudha. Dhalli namaa gara bineensaatti jijjiiramee jira yeroo kana. Dhalli namaa lubbuu walii maallaqatti jijjiiraa jira jechuudha. Lubbuu keessan maallaqatti hin jijjiirinaa obboleeyyan kiyya. Yoo isinii gamte, yoo nama hin qabne, yoo nama akkana isin dhiyaatu hin qabne gara biyya keessanii galaa malee gonkuma hin bayinaa namuma argitan wajji.